Daawwattoota keenya nagaa keenya kabajaaf jaalalaa isiniif dhiyeessinaa kun FIB irraa torbanitti yeroo tokko kan isin bira ga'u Axereeraa Miidiyaati. Axereeraa Miidiyaa keenya guyyaa har'aatiin dhimmoota wayitaawoo ta'an idil addunyaaf akkasumas immoo kan biyya keessaa oltee bultee Oromiyaa kan keessatti dubbannu ta'a. Aboomaa Qaasoo fi Borumashii ani immoo Daani'el Tasfaayee si waliin turra. Gama ogummaa teeknikaatiin Abdii Dassaalanyii fi Oliyaad Badhaasaatu nu faana tura. Hanga xumuraatti isinis nu wajjin akka turtan gamaanumaanaan isin affeera. Aboomaa Tale galatoomii Daani akkuma beekamu Axereeraa Miidiyaa keenya kanneen gabaasaalee miidiyaaleen torbee kana keessa gabaasaa turreerraatti kan jalqabnu. Torbee kana keessa gabaasaalee dhimma baay'ee xiyyeeffannoo argatee gabaafamaa jiru keessaa akkasumas nullee gabaasaa oduu keenya wajjin kan dhiyeessaa ture waa'ee uummata Oromoo Karrayyuu irraatti kan dubbannu. Wanti kun baay'inaan deemaati kan inni jiru. Inni biraa immoo gama Tigraayittis deemnee gabaasaalee naannoo sanii wajjin wal qabatan maal fakkaata kan jedhudha kaafeessitti bira. Ayyee boru. Rakkoolee akkuma beekamu yoo dubbannu rakkoorraa eegala ijoolleen warra rakkoo jaallatan akka nuun hin jenne irra jireessaan gabaasa miidiyaalee kan irratti xiyyeeffatu waa'ee rakkoo innaan rakkoon jiraatu rakkoo irratti xiyyeeffatee akka inni gabaasu beekamaadha. Akkanuma wal qabatee rakkoo lammiilee Itoophiyaa akkasumas Arabaa keessatti jiran wal qabatee gama Itoophiyaatiin qophiin dansaan akka jiru himameetii akka jiru. Haa ta'uti malee ijoolleen tun haga amma manadhaa keessaa adoon baafamin sagaleen isaanii ciicaadhi jedhamee jira maantu irra ga'e jedhamu yaaddo guddaa uumee jira isarraa kan dubbannu ta'a. Gama kaaniin immoo akkuma baratame gara biyya alaatti illee fullaanee kaanee odeeffannoowwan waqtaa'oo ta'an kan waraanaa Raashiyaa fi Yukireeniitiin wal qabatan irraa kan dubbannu ta'a jechuudha waan bira jiru keessaa. Egaa itti dabaluudhaan yeroo arganne immoo dhimmoota gargaarsa namummaa gara Tigraayitti gaafatamaa jiruun wal qabatees immoo haalota jiran irratti kan dubbannu ta'a. Daawwattoota keenya hanga xumuraatti wajjin turaa jenna irra deebinee gara ajandaa keenyaatti ceena. Akkuma beekamu Oromoon Karrayyuudha jechuudha. Hidda latiinsa Oromoo keessaati. Qomoo yookaas immoo saba uummata jabaadha. Uummati jabaan kun immoo aadaa fi afaansaa duudhaa isaa ganamaa eeggatee kabajatee kunuunfatee yoonaan warra ga'ate keessaati uummata biyya kana keessatti jechuudha keessumaa Oromoo biratti kabaja guddaa qabudha. Bakka isaan jiran sagantaa isaan irratti argaman waltajjii isaan irratti argaman hundumaa irratti jechuudha. Namni baay'een Oromoo Karrayyuu argee kan inni filatu kan inni wajjin suura ka'ee guyyaa isaa gammachuudhaan dabarfatu Oromoo Karrayyuuti. Uummata addumatti jechuudha. Jaalala guddaa sii kennuu fi jaallatamaadha. Egaa wanti mudde keessa jechuudha uummata kana irratti biyya kana keessatti qaqqabe immoo waan qaanessaa fi waan biyya kana keessatti jechuudha Oromoonis gurra isaatiin dhaga'een beekne akka ta'e yeroodhaa gara yerootti jechuudha dubbachaa turre. Haa ta'u iyyuu malee egaa waan ajjeechaa abbootii gadaa Karrayyuu warra gadaamichillee irratti raawwatame kun mufaatii guddaa Oromoo hundumaa biratti uumeeti kan inni ture jechuudha. Isa kana egaa guyyoota 100 booddee jechuudha warri du'a kanarraa hafanis warri gadaa kana sirna qulqulleessuu raawwatanii jechuudha kan isaan jiranii keessumaa tibba kana jechuudha sanatti ko'oommatanii turan jechuudha uummati gadaa Karrayyuudha. Isa kana irratti immoo mootummaan gama isaatiin jechuudha sirna gumaa raawwachuudhaaf wantooti yaalamanii akka inni milkoofne namoota achi keessaa dubbifne miseensoti gadaamichilleedha yaada isaanii FIBdhaaf himaniiti kan isaan jiranii. Mee waan uumamee fi waan gidduu kana ta'e irraa kaasne Abooma. Abbootiin gadaa Karrayyuudha jechuudha ibsa tokkos kennaniiti kan isaan turan karaa bilbilaatiin qaamoleen abbootii gadaa ajjeesan seeratti osoo hin dhiyeessin sirni gumaa baasuudha hin jirudha kan isaan jedhan miseensonni kunniin akkasumas haasaa isaan taasisaa turan keessa yoo daawwatte abbaan gadaa ajjeefame akkasumas qaalluun ajjeefamee gumaa wanti baafamu hin jiru namnis yakka san raawwatellee hamma yakka san tarkaanfiin barbaachisaa fudhatamutti uummanni Oromoodhaallee cinaa dhaabbachuu qaba jechuudhaanis ergaa yeroo isaan itti dabarfatanidha. Kanumaan cinatti hawaasni sun jechuudha akkuma jalqaba raasutti keessumayyuu uummata sabboonaadha. Uummata eenyummaa isaa duudhaa isaa kaleessaa san ganamarraa qabate hamma ammaatiitti fuufee uummata eenyummaa isaa san kabajisiisuudhaaf osoo hin gadi dhiisin uummata maalummaa ofiitiin deemaa ture. Yaadonni garaagaraatti ka'aa jiran keessumayyuu hawaasa irraa yoo dhageesse yaada isaanii
ammas lafti karrayyuudha hedduun isaanii bakka adda addaatiin jalaa hatamaallee akka jiru akkasumas daangammaan isaanii kan dura qaban sunillee akka jiru sodaa biraallee baay'ee akka qaban keessumayyuu hawaasummaa nafee abbootiin gadaa karrayyuudha kanneen hafaniyyuu kan nama bakka sanitti gadi bu'anitti itti amma aangoo fudhatanii itti fufan suniyyuu sodaa akka qabanidha kan isaan kaasaa jiran sodaan isaanii guddaan maalidha ammas dhugaa abbootii gadaa saniin yookiin immoo kanneen abbootii gadaa ajjeefame san cinatti ammas rakkoo biraa akka mudanneef illee sodaa akka qaban kaasaatti kan isaan jiranii inni biraa immoo nuti qaama bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uyyuu beekamtii nu haa kennu yaada jedhu kaasanitti kan isaan jiran kun maal agarsiisaa naannoo isaan waldaangeessanii san keessatti finxaalayyiin naannoo san keessa socho'an akka jiran finxaalayyiin Amaaraa ispeeshaalee naannoo san keessa kan isaan socho'anii daangaa isaanii achi darbanii lafa isaanii qabatanii lafa isaanii san gaafarraa buqqisan uummanni Oromoodha callisuu hin qabu lafa jechuun lafeedha akkuma jedhan yeroo baay'ee uummanni Oromoodha lafa ofiitiif baay'ee qabsaa sababbiin isaanii guddaan lafa isaa irratti horsiisee aanan kan irraa dhugu rakkotatee kan irraa nyaatu waa hundumaayyuu lafa wajji walitti hidhata kan inni qabu jechuudha kanaaf abbootiin gadaa karrayyuullee kanneen amma guyyaa kale torbee kana keessa sirna kana geggeessaa turan sunniin waan kana bal'inaan uummata Oromoo biraan gaati kan isaan turanii inni biraa immoo uwwisa irratti yoo ilaaltu fakkeenyaaf hawaasa san sirna isaanii san aadaa isaanii san ifa baasanii itti fufsiisuudhaan keessumaayyuu shiroonni garaagaraadhaa dhugaa abbootii gadaa san hambisuudhaaf shiramaa ture sun akka milkoofne illee kan irraa hubataa jiru sababiin isaa maalidha namni dhiiga dhangalaase dhugaan isaa hin baddu dhiigni dhangalaa'e sun dhugaa isaa hin baddu dhugaan qal'atti malee hin cittu kan jedhan sun dhugaa ta'uu isaa kan irratti mirkaneeffatu torbee kana keessa taatee isaan ta'aa jiranii kanaaf ergaa garaagaraas dabarfataatti kan isaan jiran uummanni Oromoodhaallee aktiivili ta'ee uummata kana eeggachuu kan inni qabudha jechuudha. Kanarratti amma abbootiin gadaa kun kan isaan gaafatan keessaa jechuudha namni maatii sana keessaatiis akkuma duudhaa isaaniitti jechuudha namni bakka maatii keessaatii bakka buufamaniiti kan inni jiru filannoodhaan otoo hin taane bakka bu'iinsaanii jechuudha. Kun immoo gadaadhumti sun akka ajajuudha kan dubbatamee jiru jechuudha. Muddee tokko kaa guyyaa yaadannoo ta'ee bara baraan akka inni itti dhufu uummati Oromoo biyya keessaa biyya alaa jirus guyyaa yaadannoo abbootii gadaatti wareegaman kana akka isaanii wajjin yaadatu waamicha dhiyeessanii jechuudha kan isaan kaasanii jirani. Egaa keessumaa gama gumaa baasuutiin wal qabatee jechuudha yaaliin adda addaa namoota muraasa akkaawuntii isaanii irratti maallaqa dhangalaasuudhaan sirna gumaa sana raawwachuudhaaf yookaas immoo araaraan fixuudhaaf wanti yaalame akka jirullee kaasanii jechuudha kan isaan jiranii. Addatti immoo gaa inni kun namoota baay'ee mufachiisee akka jirudha gama sanaatiin wanti dhaga'amaa jiru jechuudha boru kanarraati. Egaa akkuma isin jettan uummati kun uummata waan isaanii dubbatanii illee ibsuu fi uummata dhuguma dubbatanii fixuun nama rakkisuudha uummatichi jechuudha. Amma gaa isin irraa dubbattan irratti fakkeenyaaf akka gumaa kana baasiisaa fi akkaawuntii namoota dhuunfaati irratti maallaqa dhangalaasuu fi yaaliin godhamu waan fakkeenyaaf wanni ceera waan jedhan tokko jira uummata Oromoo kana keessa ceerachuun fokkoo jechuudha waan safuu ta'e tokkodha. Wanni safuu hin beekne nama safuu qabullee safuu irraa mulqisaa fi yaalte fakkeenyaaf inni safuu hin beekne nama safuun guddate yookiin immoo qaama safuun guddate tokko safuu isaas akka inni dhiisee isa waliin akka inni waan baalagee akka inni ta'u godha jechuudha. Wanni kun waan san mul'isa jechuudha. Jecha abbootii gadaa karrayyuu kanaan wal qabatee amma qaamni gumaa baasiisaaf socho'aa jiru mootummaadha. Kana dura jecha kana wal qabatee akka miidiyaatti wanni nuti raanfatu hin qabne qaamolee mootummaa waliin faallaa wal ta'an kan mootummaan abawoo shaneedha jedhuun akka ajjeefamanidha kan ibsamee ture. Dhumarra garuu dhugaan amma bahee jallafuma jala bubbutatteen walitti mormataatuma qaama mootummaa keessa ta'uu isaaniiyyuu gama tokko amananii hin jiranii wal haga walii himatanii amma dhumarra gumaa baasuuf murteessanii jiran. Uummati kun uummata abbootii gadaa isaa ajjeesanii dhugaa isaa rajjatanii kaanii dhugaa isaa maallaqaan jijjiiramuu fi hin dandeenye ta'uulla dhumaa beekanii kanallee tilmaamuu hin dandeenye sammuun isaanii jechuudha. Itti adeemanii jiran waan kana amma fakkeenyaaf itti deemanii jiranii hin milkoofneef. Amma wanni torbee kana keessa ture dhimma kana deebinyee kaasuudhaaf guyyaa 100 duuba kan dirqise keessaa inni tokko uummati gadaa uummanni Oromoo karrayyuu sun jechuudha. Uummata sirna buleen qaba akkuma isaan jedhan yeroo nuti dubbinyee turre isaanii yeroo dubbinyee turre isaan jedhan waaqa gaditti nuti ka sodaannuuf ka kabanyuuf ka ittiin bullu gadaa keenyaadhaan gadaa keenyatu nurraa ajjeefameedhaan gadaa keenya kan nurraa ajjeefame isaan guyyaa 100 fi itti ilaalaa turre uummaticha mariisaa turre uummata tuqxu mari'ataa ture uummati dhuunfaatti jechuudha.
mari'ataa ture maantu nutti fide waan kana seenaa uummata karrayyuu keessatti wanni kun raawwatamee hin beeku maantu nutti fidanii mana keessa deebi'anii if qorqoratanii if eega qorqorataniin duubatti waan lama gochuudhaaf murteessanii tokko qulqulleessuu hojjechuudha sirna qulqulleessaa raawwachuudha eega sirna qulqulleessaa raawwatanii ka'aniin duubatti immoo waa kadhatanii bakka abbootii gadaa irraa geessanii ajjeesan bakka bokkuu magarsaa yookiin immoo mootummaa karraa bakka jedhamutti deebi'anii qubatanii jechuudha uummanni Oromoo karrayyuu kamiyyuu akka ka'ee karaa dheeraa hin deemne cidhaaf akka hin deemne bakka iddoowwan gara biraatti akka hin deemne godhanii uummaticha itti qabanii tursanii ka'anii waaqa isaanii halkan guutuu kadhataa bulanii torbee tokko faddisanii turanii jechuudha achiin duuba kan raawwatan immoo sirna bakka buusiisaati kan raawwatan uummanni kun tokko rakkootti dhufe sammaan godhanii hin baafatan hin falatan fala eega godhataniin duubatti deebisanii maan godhanii abbootii gadaa hooggantoota isaanii olaanoo irraa ajjeefaman san bakka buufataniiti kan mudatan kan sirni bakka buusaa akka seerri isaanii dhutti seerri uummanni Oromoo gadaa karrayyuu ittiin bula akka keessatti obboleessa abbaa gadaa ajjeefame yookiin immoo ilma isaatu bakka bu'ama amma odeeffannee jirru jechuudha bakka buusanii jiranii warruma santutti deebi'eefuuf xiinsammuu kana laalame waan kana akka salphaatti miti kan laalu abbaa gadaa fakkeenyaaf ilma abbaa isaati kan ajjeefamee jiru uummatichi walii galatti gadaan abbaa Oromooti abbaa isaatu irraa ajjeefame akka Oromootti deebi'ame immoo ilma isaati bakka buufamu xiinsammuun kun hagam akka ulfaatuu fi xiiqii hagam akka keessaa qabu akka duuba deebi'uufillee hin dirqisiisu jechuudha abbaa isaati kan ajjeefamee jiru akka firummaa dhiigaati yoo fudhatte foon yoo fudhatte jechuudha yookiin obboleessa isaatu irraa ajjeefamee na abbaa gadaati uummatichi uummata aadaan isaan ijaaramni aadaa isaatiyyuu uummata isa duubatti hin deebine ta'uusaa karraa hubannu akka ta'eedha amma kanarraa hubachuu dandeenye kanallee ta'e san amma uummatichi torbee kana keessa waan kana raawwatee jira uwwisi miidiyaalee hin kennamnee fi tarii isaan nama amanan dhabanii na yaamuu dhiisuu danda'an ta'a garuu uwwisi miidiyaalee kennamuu fi dhabu uummatichi sirna kana raawwatee gadaasaa filatee jiruu fi jireenya isaa eega abbootiin gadaasaa fuudhamanii jila irraa ajjeefamaniin duuba itti ufisuu eegalamanii jiranii kun uummata Oromoo hundumaaf iyyuu akka milkaa'inaatti waan laalamu jechuudha uummanni Oromoo achitti hin argamis akka milkaa'inaatti itti gammadee amma fakkeenyaaf qaamoleen Oromoo dhalli Oromoo kamuu yaaddaa ture waa'ee gadaa karrayyuu irratti uummanni gadaa kun uummanni Oromoo karrayyuu gadaan isaa irraa ajjeefameeti kan inni jiru akkamitti deebi'ee sirni kun badinna rifaatu jedhutu ture. Dhaabbanni UNESCO fakkeenyaaf waan kana recognize godheeti kan inni jiru isarratti gabaasa haga amma adoon baasin kan inni jiru haga noqee warra siinqeetu gaafate kan inni gabaasa irratti baasu kan inni qorannaa godhu haadhotiin siiqqee gaafatanii turan kunillee godhan hanga ammatti wanni kun ukkaanfama akka jirudha haga oliitti jechuudha haga idil addunyaatti ukkaanfama akka inni jiru argina wanni kun irratti qorannaan godhame eega takka dubbii dheeressuuf adoon taane UNESCOon eega takkatti galmeessee jechuudha waan san yookiin sirna tokko eega galmeessee yookiin immoo hambaa tokko eega galmeesseen duuba akka qabeenya idil addunyaatti kan inni recognize godhu waan ta'eef qabeenya idil addunyaa guddatu illisaa waraanname abbootii gadaa ajjeessu jechuun kanaaf achirratti UNESCOon illee dhaabbileen inni ilaallatu fakkeenya waajjirri aadaa fi turizimii Oromiyaa mataan isaatiiyyuu maal akka nu hojjaa jiru ministeerri aadaa fi turizimii Itoophiyaa maal akka nu hojjaa jiru asirratti gaaffii guddaa kakaasu ta'uusaa. Asirratti amma kan nuti beekuu qabnu amma keessumaati jechuudha amma gadaa kan jedhaman abbootii gadaa sirnooti gadaa kan jedhamu Oromiyaa keessatti bakkeewwan baay'ee jira iddootti sirnooti kun jabaatanii jiran iddoowwan muraasaadha warra akka gadaa karrayyuu fa'aa kanadha warri kaan amma duudhaa sana gadhiisanii guutummaan guutuutti jechuudha amma namoota siyaasaa fi namoota gadaa sirna gadaa hoogganan yerootti adda baasuun dadhabameedha. Gara siyaasaatti illee fidaa jiran. Gara siyaasaatti yeroo isaan itti dhufaa jiranidha. Amma keessumaati jechuudha warri waan amma gadaan michillee raawwachaa jiru kan amma kan hin barbaanne jiraachuu danda'u sirnuma gadaa keessa jiraatan jechuudha yookaas immoo qaamonni isaan sodaachisan kan biraan jiraachuu danda'u yookaan beekamtii keenya malee waan kana raawwatan jechuu danda'u wantooti kun jiraachuu danda'a jechuudha silaati kallattiidhaan dhimmi kun jechuudha aadaa fi turizimiidhaan hoogganamuu tura jiraata jechuudha qaama siyaasaa irraati adda ba'ee keessumaa ta'ee dhiyaatu waan sirriitti akka waliin morminee fi achilletti hoogganamuu qaba gaafa jennu aadaa fi turizimiin istiraakcharii bulchiinsaati isa keessaa immoo dhaqee hiddi latiinsa isa gara siyaasaatti kan inni geeffamu waan ta'eef sirnoonni gadaa Oromoonni hedduun itti fayyadaman amma gara siyaasaatti dhiibamaa jiran jennee kan dubbataa jirruuf illee kallattiidhumaan istiraakchariin kun haala mijeessuu irra dabaree keessatti hirmaachuudhaaf qajeelchuudhaaf yookiin immoo murtee dabarsuudhaaf yeroo inni yaalitti godhutti mul'ataa jira waan ta'eef uummanni Oromoo gadaa karrayyuu uummata akkasitti dhiibanii ka'anii dhufanii sirna isaa keessa harka galfatanii akka hin taane irraa hubatamuun danda'amee jira jechuudha haala mijeessuu yookiin immoo ka hojjetame saniyyuu addunyaaf ifa gochuutu isaan irra turedha amma fakkeenya kakaasuu barbaanna jechuudha. Hayyee abbooma waan itti dabaltu. Wanti itti dabalu
waliin jiru rakkaasni jirtan garuu jechuudha ammas wanti jalqabaa isin tuttan fakkeenyaaf sirna gadaa kun yuuniskoodhaan galmaa'eeti kan inni jiru qaamoleen baay'een dagataniiti kan isaan jiran as keessatti jechuudha dhaabbanni siinqeedhaa gaafataa akka turellee gabaabumaati kan inni ture kun waan jajjabeeffamuu qabudha sababiin isaa maalidha abbootiin gadaa kunniin akkuma isin jalqaba kaasan uummata sirna gadaa Oromoo hangafa qabatee gammaatti jiru fakkeenyaaf magaalaa Adaamaa keessa yoo deemte akkaataa uffannaa isaaniitii fi akkaataa aananii magaalaa isaaniitti gurguratan adda si hawwataa jechuudha namoonni dhufanii kan isaan daawwatanidha ammas uummanni kun sodaa qaba sodaa isaan sun immoo maalidha kan jedhu san hawaasni Oromoodhaa aktiivli eeggachuu qaba sababiin isaa maalidha gadaan bara yeroo darbe keessatti fakkeenyaaf sirnoota gita bittaa darban keessatti dhiibamaati kan inni ture saboota garagaraatti sirni gadaa sun caccabaatu ture jira saboota baay'eedhaan amma yeroo uummanni aktiiv ta'ee jiru kanatti sirni gadaa hafee jiru sun dhiibamuu hin qabu sababiin isaa maalidha fakkeenyaaf yoo ilaalte jidduu kana keessa manni murtii aadaadha guutuu Oromiyaa keessatti sadarkaa baay'eedhaan hundeeffamuuf yeroo sochii itti deemaa turedha yeroo kana keessatti garuu sirni gadaa orijinaalii ta'e sun immoo kan makaa hin qabne fakkeenyaaf seeronni achi geggeeffamaa turan sun yoo ilaalte seerota baay'ee ajaa'ibsiisoodha sirni falannaa isaan geggeessaa jiran sun sirnoonni isaan geggeessaa turan sun sirna orijinaaliidha yookiin immoo kan waan tokko ittiin daballe kan taphni siyaasaa keessa hin seenne kan dhugaadhaan hojjetaa kan isaan turanidha as keessatti abbootiin gadaadhaa kanneen jiran baay'een isaaniiyyuu dhimma kanaa wajjin wal qabsiisan ibsa gahaa kennaatti kan isaan jiru kan kennaa jiru amma maatii abbootii gadaa michillee keessaa ta'anii ala malee gadaan guutuun yookiin immoo kan Oromiyaa keessa jiru guutuun isaanii dhimma kana bal'inaan dubbataa jiran kun argamaa jiru kanaafuu waan kana laaffisuu osoo hin taane jalqaba akkuma Oromoo kaasee namoonni safuu beekan baay'een isaanii sirna safuutiin guddatanii kuwwan kan safuun beekan isaan dogongorsuudhaaf yaalaati kan isaan jiran namni gaafa humna dhabee gaafa qabeenya dhabee ammoo dogongoruu hin danda'a sababiin isaa maalidha wanta beektusan dhugaa kan keessan osuma dabsitu gabraattis yala jallattuu dandeessu waan ta'eef jechuudha uummanni Oromoodha gaafa isaan eeggate lafti isaanii beekamtiin Oromiyaa keessa jiraachuu kennaa yoo haa eeggamu jechuudhaan sagaleedhaan kan isaan kennatan kun maal agarsiisa baay'is nama dhukkuba sababiin isaa maalidha uummanni kun Oromiyaa yoo ta'uun keenya beekamtiin nuuf haa kennamu kan isaan jiran lafarraa waan buqqifamaa jiraniif ammas gaafa isaan lafa isaanii ittifachuudhaaf garas deebi'anii tarkaanfiin biraa namoota hafan irratti illee fudhatu jechuudha. Kun ammoo wabiin isaan qabanuu maalidha kan jedhu kana boodallee wabiin isaanii maalidha sirni isaan geggeessan sun akkuma jirutti ta'e wabiin isaanii maalidha kan jedhu irratti illee uummanni Oromoodha aktiivili wal eeguu qabaadha kan jedhu. Egaa uummati kun miidiyaa sin qabu qaamonni isaaf dubbatanii aktiivistoota baay'ee kan isaan keessaa ba'anii uummata kanaaf falmanii afaan ta'anii dubbataniif illee baay'ee muraasa. Egaa qaawwa sanitti fayyadamanii qaamonni adda addaa immoo uummata kana gahaa doomsuudhaaf yaalii gochuu danda'u. Egaa hamma danda'amaa ta'etti jechuudha qaamonni adda addaa uummata kanaaf sagalee ta'uun murteessaadha innitu yaanna gara ajandaa keenya sattaanutti gaafa ceenu keessumaa gaa dhimmi lammiilee Itoophiyaa Saudi Arabiyaa keessa jiranii irra jireessi isaanii egaa ijoollee Oromoo akka ta'anidha odeeffannoon garaagaraa kan inni argisiisu lammiileen kun gaa biyyattii keessatti mana hidhaa sana keessatti baay'ee dararame guddaadhaaf saaxilamanii akka isaan jiran axereeraa keenyaan oduu keenyaan bifoota adda addaatiin uummata keenya biraan ga'aa turreerra haalli lammiileen sun keessa jiranis immoo dhugumaan waan nama dhukkubsu ta'uudhaani hanga biyya kana keessatti illee namoonni baay'een duula geggeessaa turanidha lammiileen kun akka isaan bilisaan gadhiifamaniif jechuudha mootummaan Itoophiyaas gaa lammiilee haga kana yeroo dheeraadhaa fi furmaata otoo ittiin kennin lafarra harkisuun isaas immoo namoota baay'ee mufachiisee ture haa ta'u iyyuu malee egaa torban kana keessa jechuudha oduun dhaga'ame gama ministeera dhimma alaatiin oduu dansaadha kan hojiirra oolu yoo ta'e jechuudha lammiileen 35 ta'an lammiileen Itoophiyaadha jechuudha gara biyyaatti akka deebi'anii fi galmeen isaanii xumuramee haalli isaan ittiin gara biyyaatti deebi'anii haalli geejjibaa haalonni tokko tokko mijeeffamaa akka jiranidha kan dubbatamaa jiru. Torbanoota lamaan sadan darbaniif garuu sagalee lammiilee Saudi Arabiyaa keessa jiranii kun ukkaamamee akka turesi dhaga'amaa akka hin turresi odeeffannoo garaagaraa ba'aa jira boruu kanarraa waatti dabale. Akkuma ati amma kaafte dubbii himaan ministeera haajaa alaa Itoophiyaa ambaasaadder Diinaa Muftiin dhimma kanarratti ibsa kennanii jiran dhimma kanaaf kabaraatti isaan ibsa kennanii kaan ka dubarratti deebinu ta'a dhimmi isaan irratti haasa'an inni guddaan waa'ee lammiilee kuu Saudi Arabiyaa keessa jiranii ka Itoophiyaa jechuudha lammiilee kuma dhibbaan lakkaa'amanidha amma fakkeenyaaf mootummaan Itoophiyaa karoora inni jalqaba qabatee jiru akka ibsi ambaasaadder Diinaa Muftii kun ibsutti lammiilee kuma 100 ta'an biyya Saudi Arabiyaa irraa gara Itoophiyaatti deebisuudhaaf karoora
karoorfannee jirra ka jedhan ka isaan dubbatan san keessa lammiileen 35,000 galmaa'aniiti kan isaan jiran galmaa'an kun immoo eessa galmaa'an ka jedhuu fi tokko kaampiiwwan baqattootaa Saudi Arabiyaa keessa jiran keessaa ka galmaa'anii kun immoo mana hidhaa manneen hidhaa Saudi Arabiyaa gammoojjiiwwan ciccimoo keessatti jiran kaama ilaan argaa turre san keessa warra jiranii inni kun rakkoolee kanaan wal qabatee immoo rakkooleen kun torbaanota lamaan akkuma tiyyette gaappi godhamee ture gabaasa isaan irratti viidiyooleen ba'an jiranii akkanumallee suuraawwan ba'an jiran kanaan kan wal qabatee shakkiin jiru inni guddaan tarii akkaataa isaaniittiin waan kana rakkoo isaanii himatanii yookiin immoo rakkoon isaanii akka addunyaa fi dhaga'ama akka uummanni Oromoo uummanni Itoophiyaa isaan hubatuu hin dandeenyetti bilbili irraa guurramuu danda'a bilbila isaanii faana hidhamanii karaa dhoksaa ta'een wanni godhaa turanii gidduu keessatti immoo bilbila sakatta'anii irraa guuraa jiran ka jedhan lammiileen kun dubbataniiti kan isaan jiranii dhiibbaan dhaanichi reebichi sakatta'iinsa jedhanii ol seenanii humnootiin mootummaa Saudi Arabiyaa nutumaa jiran jechuun himatanii turanii eegisan sagaleen isaanii guutumaan guututti dhabameeti kan inni jiru kummaan modhisaa dhiibbaan achi keessatti irra gaggeeffamaa jiruu fi tarii bilbili irraa guurramuu malaadha amma fakkeenyaaf biyya kana keessatti wanni tokko wanni amma fakkeenyaaf baratameeru tokko wanni jiru inni guddaani rakkoon tokko gaafa viidiyoodhaan laalaan fakkeenyaaf gaafa namni Itoophiyaa keessatti ibiddaan lubbuudhaan gubatee badeessan Itoophiyummaan namatti dhaga'amaate kan inni ture akkana dhalli namaa akkas godhama akkana kana ka caalu kam ila kaameraa duraa badan jiru kun kan mul'ise immoo illi kaameraa waan argeef rakkoowwan akkasii sun mul'ata waan ta'eef ijoolleen kun amma fakkeenyaaf namoonni achi keessatti hidhamanii jiran lammiileen Saudi Arabiyaa kun sababa bilbili isaanirraa guurameef rakkoon kana dura nuti dhagginee turre sun caalaan irra gahuu danda'a shakkiin jedhullee jira waan ta'eef gamanaan irratti xiyyeeffannaan itti godhamee akka ariitiidhaan dhimmi lammiilee kana hordofamu irratti dubbatamee ka jiru gaazexeessitoonni gaafa sana achitti argamanii ambaasaadar Diinaa Muftii ka gaafatan dhimmi kun haga amma maaniif lafarraa harkifame ka jedhu dubba gaafataniiti kan isaan turan deebiin isaan deebisaniif akka miidiyaaleen gabaasaa jiranitti immoo adda baafachuudhaaf kan isaan jiran ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gaafa paarlaamaa keessatti argaman lammiilee isaan adda baafachuun nu barbaachisa qorannoo godhutuu nu barbaachisa namoota fiizaan qanii namoota maanummaan Itoophiyaa namoota yakka garaagaraatiin shakkamantu keessa jira ka jedhamu wanni kun walitti amma fakkiina deebii ambaasaadar Diinaa Muftii kennanii fi ka ministeerri muummee kana dura jedhanii turan kan mirkaneessuuf ka ta'edha amma wanni kun qulqulleeffamee qorannaadhaan kan isaan galmaa'uu danda'an yookiin immoo gara biyyatti deebi'uudhaaf warra galmaa'an 35,000 sun 100 karoorsite 35,000 galmeessuu jechuun hagam takka lammiileen irraa gadi hafan warri Itoophiyummaa fi ni amananii afaan Oromootiif afaan Amaaraatiin dubbataa jiran ka achi keessa jiran ka Itoophiyummaan isaanii irra beekame ka achi keessatti immoo yoo hafanii jedhan dhiibbaan isaanii haga ajjifamuutti haga baafamanii gammoojjii Saudi Arabiyaa keessatti gatamuutti irra gahaa waan ta'eef illi kaame rakkoon isaanii torbee kana gabaafamuu dhume sun yaaddoo guddaa akka ta'edha akka jiru jechuudha gabaasa miidiyaaleetiin amma. Asirratti amma kan kaasnu keessumaa qabiinsi lammiilee Itoophiyaa biyya sana keessa jiranii yaaddoo guddaa uumee kan inni ture namooti suni waan nyaatan akka isaan hin qabne dubartooti ulfaachi keessa jiran akka isaan dargagara qaami isaaniillee achi keessatti jechuudha burkutaa'ee tortoree yeroo inni itti ijaan ilaaluullee si jibbisiisu tureera sana keessatti kutaa xiqqoo keessa immoo namooti jechuudha nama baay'ee ta'anii hidhamanii gaafa jiranii ufima isaaniitti walitti ho'anii jechuudha wal bullusanii akka isaan qaami isaanii akka inni baay'ee bade sitti argisiisa jechuudha biyyattii keessatti kun gaa yeroo darbe kan dubbatamaa ture keessa lammiilee kun naga qabeeyyii ta'uu dhiisuu danda'u hundi isaanii nagaadha jechuun dandeenyu jechuudhaan muummee ministeeraa yeroo isaanitti dubbatan illee jiraata ammas gaa sirni galmee kun akkamitti akka inni raawwatame illee sanumaan kan wal qabate ta'uu danda'a jechuudha eenyutu eenyudha lammiilee isa kamtu nagaa qaba isa kamtu immoo yakkamaadha jedhamee waan adda ba'eessi jiraachuu danda'a jechuudha seera galmeessuu kana keessatti jechuudha haa ta'u iyyuu malee gaa lammiin kamiyyuu lammiidha gara biyyaatti deebi'ee illee biyya isaa keessatti jechuudha qabiinsa barbaachisaadhaan badii bal'eesse sanaaf itti gaafatamummaa fudhachuutu irra jiraata harka Oromaa keessatti yookaan biyya Oromaa keessatti dararaaf saaxilamuu isaa caalaa lammii isaa gidduutti dhufee mana sirreessaa seenee yoo mana sirreessaa seenuu barbaachisa yoo ta'e qabiinsa barbaachisaa argatee lafa maatiin isaa lammiin isaa firri isaa dhaqeessa dubbisee nageenya isaa fayyummaa isaa iddoo eeguuf tiksuu danda'utti yakka isaatiif gaafatamaa ta'uu danda'a namooti immoo jireenya fooyyeffachuudhaaf ba'anii immoo gammoojjii keessatti darbanii qaxxaamuranii gara biyya sanaa dhaqan immoo gara biyyaatti deebi'anii haala isaaniittiin jireenya isaanii fooyyeffatan uumuun barbaachisaadha namooti baay'een amma achi deebi'anii hin dhufu gaafa achi deebi'anii dhufanii kan carraan hojii uumameef illee muraasa akka ta'anidha namoota adda addaa yeroo isaan kaasan jechuudha as deebisuu duwwaatu hin taane namooti dhufan sun gaafa dhufan maal hojjetu maaliin jiraatu
silas jireenya barbaachaadha kan isaan ba'an waan ta'eef. Fakkeenyaaf saawwota garaagaraatiin ba'aniiti kan isaan jiran. Saawudi Arabiyaan illee akka rakkinaatti kan isheen kaasaa turte keessaa lammiileen kunniin karaa Yemeniitiin karaa seeraan alaatiin gara biyya kootti gale jechuudhaan sababa jalqabaa kan isheen keettu akkasumas immoo tasgabbii keenyaafis balaa ta'uu danda'an lammiileen kun jechuudhaan akka illee ni odeeffama. Inni biraa immoo lammiileen kunniin irra jireessaan baay'een isaanii dargaggoota humni dargaggeessaa immoo hojjetee jiraachuu kan inni barbaadu akkuma jalqaba kaasee fakkeenyaaf guyyaa har'aa kana yoo fudhanne lammiileen meeqa isaantu biyya kana galaksanii baduudhaaf deemaati kan isaan jiran. Lakkoofsaan lammiileen hammana akkuma hammanaa ta'u biyyatti deebisuudhaaf hojjetamaa jira. Ni jedhama kun immoo biyya deebisuun ni barbaachisaadha. Sababni isaa maalidha? Lammiileen sunniin fakkeenyaaf viidiyoolee achi ilaalaa jirutti namummaa namaa kan si jibbisiisu namummaayyuu baay'ee tokko kan shooksisu godhuu fi baay'ee kan si naasisuudha. Daa'imman xiqqoon haati daa'ima hoosistu yeroo isaan peestaanii uffatanii ciisan baay'ee kan inni oo'uudha. Uumamatti fudhatte naannoon kun yookiin ammoo naannoon Saudi Arabiyaa keessatti dacheen ishaan baay'ee oo'aa waan ta'eef gammoojjii waan baa'atuuf baay'eetti oo'a. Biyya kana keessatti immoo yoo fudhatte fakkeenyaaf iddoo sitti oo'u keessatti yoo ciifte hammam akka qaamni kan kee jijjiiramu ilaali. Biyya san keessa teessee ammoo kan maatii kan keessa hin dubbisne kan firii kan keessa hin dubbisne sadarkaa sanatti kan isaan miidhamaati kan isaan ture. Lammiileen Itoophiyaa kunniin amma sodaan gama baay'een jira. Fakkeenyaaf lammiileen kun gara biyyaatti yoo deeban iyyuu ammas maal ta'uu danda'an. Lammiilee guutumaan guututti biyyoota ambaatti akka hin deemne gochuudhaaf yeroo darbe yeroo wayitti natti fakkaatu waggoota lamaan duubatti yoo deebine gara waggoota lamaan dura jechuudha duubatti yoo deebine ilaalle lammiilee biyya alaatii deeban biyya keessatti bakka qubsiisaa tolchuu akkasumas warshaalee garaagaraa keessa galchuu kompiliitilii isaan deebanii biyya sanii akka hin deemne gama miidiyaalee mootummaatiinis wanti hojjetamaa ture baay'ee guddaatu. Kompiliitilii amma wanti sun dagatameeti kan jechuudha. Lammiileen sunniin fakkeenyaaf hubannoo uumuu wanti jedhamu tokko ture. Hubannoo uumuu lammiileen biyya ambaatti deeman akka isaan biyya ambaatti hin deemne hubannoo uumuu irratti hojjetamaati kan ture yeroo darbe. Amma wanti sun guutumaan guututti hin jiru. Hubannoo wanti uumamaa sun illee hin jiru. Dagatameeti kan jechuudha. Kompiliitilii hin jiru. Fiilmiiwwan illee diraamooti qophaa'ee fakkeenyaaf diraamaan afaan Amaariffaatiin hojjetamaa turan baay'een jira. Diraamaan afaan Oromoodhaan akkas hojjetan arguu baanullee diraamaawwan baay'een kan biyya kana keessa jiran ekspiraansii ta'uudhaan dhaabbileen hedduun isaanii waan kana ajandaa godhatanii yeroo hojjetaa turan. Especially diraamaan si ibsuudhaaf diraamaan zaman jechuudha kutaaleedhaan darbaa turan dhimmi inni achirratti hojjete dargaggoota baay'eef barnoota ta'ee ture jechuudha karaa EBStiin dabaraa ture jechuudha. Darbaa ture diraamaa isaa irratti waa hedduutu darbaatti kan ture. Wantoonni akkasii sun biyya kana keessatti baay'ee hojjetamaa kan ture. Kana qofaayyuu miti fakkeenyaaf dhibeewwan garaagaraa irratti yoo fudhatte biyya kana keessatti yeroo garaagaraa hootti ta'e wanti ol ka'aati yookiin ammoo beeksifni garaagaraa hojjetamaa ture. Covid immoo yoo fudhatte jalqaba waan sun hootti godhanii kaanii boodarra kompiliitilii dagachuun ni jira jechuudha. Kun ammoo ta'uun hin qabu. Sababbiin isaa maalidhaan fakkeenyaaf lammiileen biyya kanaa kompiliitilii jireenya qaalii akkasumas gaddaddoo gama baay'een jiru biyya kana keessatti baqataniiti kan isaan deeman. Amma lammiileen biyya kana dhufanii galan tokko kallattii baay'ee kan isaan miidhaman. Saayikooloojikaalii miidhamuu danda'u ijoolleen kun. Sababbiin isaa maalidhaa gaafa manaa bayanii namoonni baay'een hiriyoonni isaanii baay'een isaanii abdii isaaniirra kaa'ataniiti kan isaan biraa deeman. Gaafa dhufu ebaluun anaaf waa wayii qabee dhufa. Birri liqeeffatee kan deemes yoo na jiraachuu danda'a. Birri liqeeffatee kan deemes jiraachuu. Qabeenya maatii guddaa mancaasee kan deemes jira. Hundi isaa jira. Kun hundumaayyuu gaafa achi deeme gaafa galu namni kun ijoollee kana arguu diddaadhaaf way of ajjeesuuf deema way ammas deebi'ee kallattii biraatiin biyya baqachuuf kan deemu. Warri inni biraa deeme immoo yoo jireenyi isaanii asitti immoo geeddaramee maatiin isaanii jechuudha. Jijjiiramanii jiraachuu danda'u. Kanaafuu gama hundumaaniyyuu lammiilee kana loojistikiin barbaachisaadha deebisuudhaaf erga deebisaniitiin booda asiin dura beenyaan akka kafalamuuf gochuudhaaf wantoonni akkas akkasii haasamaati kan ture. Yeroo ministeerri maallaqaadhaa Amar Shideefaatti deemanii turan jechuudha. Akkasumaan ijoollee saniin beenyaa kafalchiisuu wantoonni akkas akkasii jedhamaati kan ture. Boodarra muummichi ministeeraas haasawaa kaasaan dubbii maanis kana jedheeti tibba kanatti walumaa galatti lammiileen kunniin ammallee xiyyeeffannoo gama hundaa kan isaan barbaadan akkas godhaa jira biyyatti deebisuudhaaf qofa hojjetaa jira yoo jedhan kan biyya keessa jiru baduuf ta'aa jira ijoolleen kunis deebanii lixuuf ta'aa jiranii wantoota gurgurtaa ilama wanti nuti beekuu qabnu keessumaati amma biyyoota Afrikaa kana keessatti amma waraana booddee kanaa soona jechuudha waraana Raashiyaa fi Yuukireen gidduutti adeemsifamaa jiru lammiileen Itoophiyaa baay'een isaanii maallaqa doolaara barbaachaaf jecha dhaqanii achitti duulanii achi waraanuudhaaf illee yeroo isaan itti baay'ee ijaan sokkuummanne fa'aa tureera jechuudha. Biyya biraa dhattee
lolachitti geggeeffamu keessatti hidhattee hirmaachuu jechuudha. Birrii duwwaa waan maallaqa argattu duwwaadhaaf jechuudha. Waan lammiilee biyya kana keessa jiraachaa jiran iyyuu waan biyyarraa achi fageessuudhaaf yookaan fuula isaanii gara biyya biraa hawwutti waan geessu yeroo inni itti ta'uun jiraata. Amma matakkalitti yeroo darbe jechuudha. Tibba darbe keessa amma nama fayyaa ibiddaan gubuun lammiin tokko lammii akka isaati jechuudha. Isayyuu qaama nageenyaa warra jedhamaniin jechuudha. Yeroo inni itti wanta akkasii gaafa raawwatamu atumtinni biyya kana jaallattee keessa jiraachaa jirtu yookaas immoo hojjedheen of jijjiira maatii koos geddara jettee mul'ata baay'ee biyya kanaaf kan qabdu yookaan biyya kana guddachuu tura jirattee aarsaa baay'ee kan kaffaltu yeroo tatti biyya biraa hawwitu biyya nageenyaan nageenyi kee eegamee waan gaarii dhageessee waan gaarii argitee keessa jiraattu yeroo itti barbaaddu jiraachuu danda'a. Inni kuni keessumaa lammiileen amma gara biyya Saudi Arabiyaatti baqatan kuni jireenya biyya kana keessa jiru dinagdee caccabaa biyya kana keessa jiru baqatanii jireenya isaanii fooyyeffachuudhaaf gara sanatti kan isaan imalan jechuudha. Kanaaf amma haalli siyaasaa biyya kana keessa jiru mijachuun qilleensi siyaasaa qilleensi nagaa biyya kana keessa jiru murteessaadha. Dargaggooti waan hojjetanii jiraatan irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Keessumaa amma biyyoota gurguddaan warra akka Singaappoor fa'aa biyyi nuti guddatteetti nu baay'een isaanii kan isaan irratti xiyyeeffatan dargaggoota irratti fookas godhaniitu isaan irratti xiyyeeffatanii carraa hojii uumuu fandiiwwan garaagaraa biyyoota garaagaraatiif fidanii irra guddeessaan jechuudha. Dargaggoota irratti hojjechuudhaan kan isaan biyya isaanii geddaran jechuudha. Dargaggeessa amma humna biyya kana geddaruu danda'u humni biyya kana hojjetee jireenya isaas maatii isaas biyya kanas jijjiiruu danda'u maallaqaan qabu yoo ta'e hojjetee inkaamii gaariin argatu yoo ta'e tun jaallatiin jireenya isaa geddaruudhaaf gara biyya biraa hawwuu danda'a jechuudha. Dubbii amma dubbatte kana sii dabaliisaaf amma fakkeenyaaf shufeerota konkolaatoowwan dhaabbataalee magaalaa kana keessa konkolaachisan keessa magaalaa Finfinnee kana keessa bubbuliisa jirra amma nuti. Laala mee rumane dhaabbadhaatuma yoo akkanuma jedhetanii ilaaltan jechuudha. Raafili shufeeronni fakkeenyaaf konkolaataa mootummaa ta'uu danda'a dhaabbilee adda addaa konkolaachisan irra jireessa isaanii maanguddoodha warra soorama baaniidha baay'een isaanii. Dargaggoota amma warra kun sooramanii jiran waggoota hedduuf waggoota 60maaf konkolaataa warra konkolaachisan 30maaf 40maaf warra konkolaachisanii jira. Dargaggoon immoo maanjaa fi qaadii baafatee jechuudha. Eeyyama konkolaachisummaa baafatee lafa ta'aa jiru jira harka maratee jechuudha. Warri kun sa'aatii hojii quufanii jechuudha addee mana oolanii caccabanii jechuudha. Bakka faranjoonni silaa ispoortii jedhanutti isaan amma deebi'anii ka'anii fakkeenya haalumti isaan ittiin konkolaachisan haalumti isaan ittiin simatanii jechuudha. Fakkeenya konkolaattota uummataa kan konkolaachisan jiru. Akka barbaadan ta'u bakka namni itti dubbatu hin jiru. Umuriin isaanii illee deemeera waan ta'eef nuffii qabu bakka nuffii hojiitu qabu waan itti kaffalamuuf hojjetu malee nuffii qabu. Dargaggoon immoo hojii dhabee akkuma jettu sadarkaa biyya isaa jibbee baqachuu irra gaheerutu jira jechuudha. Kanarratti wanni hojjetame hin jiru. Dhaabbileewwan hedduu yoo ilaalte dhaabbileewwan dhuunfaatii fi dhaabbileewwan mootummaallee ta'e warra hedduu keessatti fakkeenyaaf warra kallattiidhaan mootummaan yeroo hedduu dhiibbaa irratti hin goone jechuudha. Dhaabbileen mootummaa jechuudha. Kan mootummaan kallattiidhaan yeroo hedduu itti fookas hin goone keessa warra jiran warra soorama bawan warra dulloomee jiru warra hojii jibbanii jiran warra hojii nuffanii jirantu achi keessatti ba'ataa jechuudha. Dargaggoonni immoo akka jettan kana biyyaa bahanii rakkataa jiran jechuudha. Kanarratti qaamni dhimmi ilaallata. Waanuma siviil sarviisiin Itoophiyaa hojjetaa jiru wallaale ijoollee haga nagiyan ijoolleen jajjaboon yuunivarsiitii irraa warra eebbifaman fakkeenyaaf wanni kun rakkoon Itoophiyaa qofa keessaa miti East Afrikaa keessatti illee waan jirudha. Fakkeenyaaf loltoonni Somaaliyaa jechuudha biyyoota adda addaa deemanii mercenariidhaan namoota ajjeesanii bulan jechuudha. Doolaara argachuudhaaf yookiin immoo kan waraana adda addaa keessatti deemanii hirmaatan ijoollee yuunivarsiitiidha giraajuweetii godhanii baanii hojii dhabanii bakka jimaa qamaa yookiin immoo ashiishiidhaan sammuun isaanii achi keessatti hadoodee badurra jedhanii kaanii murtoo akkasii murteessaniitti kan isaan deemanii mercenarii ta'anii biyyoota ambaa keessatti namoota siyaasaa ajjeesuu namoota waan adda addaa hojjetanii gaangisteroota ta'anii kan isaan jiraataa jiran jechuudha. Wanni kun East Afrikaa keessa guddataa jira. Itoophiyaan yeroo dhiyoon asitti immoo miseensa warra kanaa ta'aa deemaa jirti jechuudha. Kan immoo rakkooleen jiran hojii uumisaa fi maraatu warra hojii uumamee lafa jiru eentu hojjetaa jira jedhanii sakatta'insa godhuun isaanirra jiraata. Siviil sarviisiin Itoophiyaa waan inni hojjetaa jirudha amma gaaffii guddaa. Keessumaa ammaa biyya kana yuunivarsiitiin biyya kana keessa jiru irra jireessaan kan inni barataan barsiisee eebbisiisaa jiru barattoota injiinaringii baratan waggaa 5 waggaa 6 warra baratee ba'anidha. Ijoolleen waggaa 5 waggaa 6 yuunivarsiitii baratanii ba'an irra jireessi isaanii eessa jiru yoo jette magaalaa keessa yookaan lafa bunaatti argita. Yookaan lafa araada garaagaraattiidha kanatti argitu. Jireenya jibbanii jechuudha. Mana kiraa waan kaffalatan dhabanii mana fuulii biyya kana keessa jiru yoo ilaalte ijoollee baratantu achi keessa guutee jira. Jireenya isaanii achi keessatti jechuudha. Shiraatti umuriitti hojjetanii jireenya isaanii giddaruu danda'anitti lafatti sammuu isaanii bu'aarsanii
rakkoo isaanii sana yookaan dhiphina isaanii irraanfatan sana barbaaduudhaafiti iddoon ta'anitti yeroo isaan itti qabaman illee hin jiraata jechuudha biyya kana keessatti keessumaa jechuudha gama adeemsa yookaan sirnoota barnootaa biyya kana keessa jiru keessatti gama kanaan jechuudha dargaggooti baay'een isaanii kan isaan of jibbanii biyyas jibbanii maatiis irraas fagaatanii kan isaan wantoota garaagaraatiif of saaxilaa jiranii dhimma kana jechuudha dhimma hojii dhabdummaa ittiin kan ka'edha jechuudha baay'ee irra jireessisaa jechuudha. Kun rakkoo ta'eeti kan inni deemaa jiru xiyyeeffannoo guddaati kan inni barbaadu akkuma jalqaba kaasne lammiileen biyya kanaa kanneen hojii qabanillee qaala'insi jireenyaa akkas ta'aati kan inni jiru inni hojii hin qabne maal ta'uu danda'a hojii kan dhabe immoo kan biyya alaatti kan dubbataa jiru kan jireenya hamma tokko naaf milkaa'e jedhee biyyaa baqate mana hidhaa hambaa keessatti dararamaati kan jiru kan dubbataa jiru malee kan biyya keessaa yoo osoo gabbaanee dubbisnee tokkoon nama wanti inni asii himu si ajaa'ibuu danda'a tokkoon nama mana hundumaa keessatti godinaalee Oromiyaan qabdu hundumaa keessa naannoftee osoo waan dargaggeeyyiin Oromiyaadhaa sa'aatii ammaa kana irra jiran gaafatte baay'ee tokko waan ulfaataatti dubbachuu kan isaan danda'an jireenya rakkinaatiin baratanii sanii jireenya rakkoo keessatti baratanii haala rakkisaa ta'e maatii rakkisaa barataa maatii wajjin dhiphataa barataa booda irra deebanii fe'aa lammaffaa maatii irratti kan isaan ta'an maatiin illee itti fufinsaan ijoollee dhuftuuyyuu barsiisuudhaaf abdii kan inni itti dhabu jechuudha. Sababbiin isaa maal fakkeenyaaf dargaggeessa tokko barsiisee abbaan sangaa qabutti gurguree barsiisee gaafa inni eebbisiisee dargaggeessa sun dhufee gaafa mana ta'u guddicha kiyyatti sangaa gurguree barsiisee jira inni nu bakka tokko naanna'ee ati maa baratta jedhee yeroo inni kaan dhufu inni sun ammoo dhiisee galee yeroo inni mana taa'u kan argitu jechuudha. Kun abdiin barumsumaayyuu dhaloonni abdii barumsaaf qabuyyuu akka keessatti du'ullee kan inni taasisu waan ta'eef hamma danda'ameet abbootiin qabeenyaa jiran Oromiyaan lafa ni qabdi lafallee riisorsiillee ni qabdi garuu wantoonni baay'ee maanxameeti kan jiru. Torba darbe kaasneetti kan irraa jiru abbootiin siyaasa gaggeessan namootiin siyaasa gaggeessan irra jireessaan harki isaanii bal'ateeti kan isaan jiru. Kana keessatti ilmi hiyyeessaa ammallee rakkuma keessa kan jiru. Amma asirratti dabalii safechuudha dhimma kana curni irra dabaruu qabna taatee irra keenya deemaa jira waan ta'eef dargaggoon biyya kana jechuudha keessa dargaggoo biyya kanaa keessa dargaggoon Oromoo jechuudha. Waggootaan ji'a torbaan dabaran jechuudha keessa yeroo jijjiirmi kun dhufin dura jechuudha. Waggoota 4-5 qabsoo irra turan dhugaa dubbachuudhaaf kallattiin fuulatti mootummaa abbaa humnaa dura dhaabatanii addaa'ee wal waraanaa turan harka duwwaa jechuudha. Harka duwwaa mootummaa isnaapperii hidhatee wal waraanaa turan namni barnoota irratti xiyyeeffatee hin hojjenne namni carraa hojiitiif namni fakkeenyaaf namni hojii fi yookiin immoo duroomuudhaaf kaayeffatee hin jiru. Biyyi isaa irratti rakkinni irra gahaa jiru kama hoggansaatiin waan jiruuf dura dhaabbate gadi ba'ee Oromiyaa baraaruudhaaf keessaayyuu magaalaa Finfinnee saamicha maaster pilaanii jalaa hambisuudhaaf ijoolleen Oromoo kaaba haga kibbaatti jechuudha baha haga lixaatti bawanii ka'anii mootummaa dura dhaabbataa turan waggoota gara 4-5 jechuudha. Eegii kana fixanii jijjiiramni isinii dhufeera jedhanii ishoo jedhanii namni fudhateen duubatti immoo dargaggoo san namni garagalee isaa yaadatan jiru. Warra itti dhiyaatan karaa itti dhiyaataniin gargama garan suuqatanii itti fayyadamuu irra barbaadan nama lakkaawamee 1,000 guutuu hin dandeenye keessaa leenjifatanii gama tokkotti fudhatanii jiran gama ofii barbaadanitti jechuudha. Warri achirraa gadi hafe dogoggorri guddaan hojjetame immoo irratti yakka kana raawwatanii eessa jirtan jedhanii dargaggootas adoo yaamanii hin gaafatin kun barnoota isaa addaan kutee taa'aa ture yookiin mana hidhaa ture inni kun mana hidhaa ture inni kun immoo eessa ture dhukatee ka'ee bakka kootti kun qabsoo irra ture nama kana eessa jirte jedhanii gaafatanii adoo waddeenni jiru hin gaafatin mootummaan Itoophiyaa dhufe keessaa yoo paartiin badhaadhinna waraana isaan affeere jechuudha. Oromiyaa keessatti jalqabuma kufee waraana isaan affeere deebii akka Itoophiyaatti warra jiran warra qabsoo irra turan hunduma isaa dabalatee jechuudha. Lammiluma biyya kanaatu dargaggoo biyya kana waraana affeere jechuudha. Kanarratti mootummaan Itoophiyaa dhaabbatee laalutu irra jiraata. Lammiin biyya kana sadarkaa ifi ajjeesuu irra gahee jira. Nu jireenya jibbee jechuudha. Sadarkaa ifi ajjeesuu irra gahee jira lammiin biyya kana. Gabaasa tokko amma gara Tigraay fulla'uun keenya waan hin oolle lammii Tigraay tokko qorannoo dhiyeenya kana godhame maan jedhe ammaan sadarkaa maatii kiyya dhaguullee dhiisee jechuudha. Bakka namni biraa sagalee dhabee du'u ifi nyaadhee bakka oolutti bakka ifi ajjeesuu irra jira. Sadarkaa ifi ajjeesuu irra jira jedhee kan dubbate. Lammi kun lammii biyya kanaati jechuudha. Irratti hojjetamne jechuu barbaadeetti. Asirratti amma kan nuti itti daballee darbuu barbaadnu keessumaati jechuudha. Dargaggoota baratan ogummaa isaanii hafee yerootti dhimma siyaasaatiif itti fayyadaman illee jiraata. Karaa siyaasaa keessa balbala keenyaan ba'uutu sirra jiraata. Dhaqxee meedisinii barattee yookaas immoo dhimma fayyaa barattee dhimma jireenya barattee waan barbaadu isa barattee kanaan dhaqxee hojjechuudhaaf karaa balbala paartii keenyaa darbuutu sirra jiraata. Qaamni hundumtuu yerootti dargaggoota kana oliif gadi harkisuudha. Dargaggoon biyya kana keessa jiru siyaasa kana jaallatee miti nuffeera.
hojii utoo hojjetee jireenya isaa geddaree barbaada. Inni barate immoo dhaabbilee garaagaraa keessa daldaltooti hojii nama galcha nama baay'ataniiru biyya kana keessatti. Hojii tokko dhaqanii si qacarsiisuudhaaf birrii 100 yeroo itti gaafatamtu jira. Birrii 70 yeroo itti gaafatamtu jira. Birrii 50 30 yeroo itti gaafatamtu hin jiraata jechuudha biyya kana keessatti. Amma sa'aatii ammaa kana keessatti jechuudha. Namooti kun eenyummaan isaanii beekamaa miti. Dargaggeessi hiyyeessa baratee hojii barbaadu qabxii 3-4 yookaan foorii qabu yookaan qabxii gurguddaa qabu ganaa immoo birrii 70 kaffalee dhaqee hojii godhachuudha. Utuu qabxii qabu dandeettii isaatiin dorgomee utuu seenuu danda'u jechuudha. Rakkooleen kiraayisiin biyya kana keessa jiru keessumaa dargaggoota sagoo dargaggootaa irratti kufee jiru waan baay'ee nama gaddisiisu ta'eeti kan inni jiru jechuudha. Egaa gara ajandaa keenyaatti ceena kan dhimmi kun baay'ee nu fageessuu danda'a waan ta'eef keessumaa gara Tigraayitti achi qaxxaamurree immoo jechuudha. Lammiileen biyya kanaa kan ta'anii naannoo Tigraayitti jechuudha deeggarsa dhimma waraanaatiin miidhaa guddaan irraa qaqqabaadha kan inni ture jechuudha waggaa tokko oliitii fi sanaan wal qabatee jechuudha lammiileen biyya sana keessa jiraatan gama misoomaatiinis haa ta'u deeggarsi namoomaa gara sanatti geeffamu guutummaa dhumti lammiileen Tigraay sa'aatii ammaa kana keessatti jechuudha warra kanaan dura maallaqa gurguddaa biyya kanaa saamee kuufate irraan kan baate lammiileen ordinarii ta'anii jiran yeroo isaanitti gargaarsa namoomaa barbaadanidha sa'aatii ammaa kanatti jechuudha namooti baay'een yeroo isaanitti beelaan illee du'atti dhiyaatanii jiran akka ta'e gabaasaaleen adda addaa baasaadha kan isaan jirani abbooma. Asbiratti konkolaattonni deeggarsaa nyaataa fe'anis naannoo sanitti fe'amanii akka deemaa jiran keessumaa Samaraa irraa ka'anii gara Maqaleetti malaa akka jiran illee ministeerri dhimma Itoophiyaa beeksisuun gabaafamee kan inni jiru kana cinatti ammoo torbee darbe kana keessatti hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaadha Dr. Tedros Adhanom dabalatee dubbii himaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaadha ambaasaadar Diinaa Muftii yaadota garaagaraatti kennanitti kan isaan turan fakkeenyaaf kan ambaasaadar Diinaa Muftii irraati gaafa eegalla ambaasaadar Diinaa Muftii lammiileen naannoo san keessa jiran hoogganaadhaatti kan isaan dubbatan keessumaa hoogganaa dhaabbata fayyaa addunyaadha Dr. Tedros Adhanom irraati kan isaan dubbatan Dr. Tedros Adhanomdha hoggana olaanaa dhaabbata fayyaa addunyaatti sadarkaa sanitti ilaalutti kan isaan qabanii fooniinis yaaduun akka barbaachifne jechuudhaan kan isaan ibsanii kanas ta'e garuu Dr. Tedros Adhanom ilaalee ibsa kennanii kan isaan turanii eeyyan dhalataa Tigraayidha dhalataa Tigraay eegateetti lammiileen Tigraay keessa jiran yeroo ammaa kanatti dararaa hamaa keessa kan isaan jiranii biyyoota jiran keessaa yookiin immoo biyyoota addunyaarra jiran keessaa lammiileen Tigraay kan yeroo ammaa kana dhimma fayyaatti wajji wal qabsiisee sadarkaa yaaddeessaa irra jiran jechuudhaan kan isaan ibsan kun maal agarsiisa keessumaa naannoo san keessatti akkuma yaadatamu waraanni yeroo dheeraadhaaf tureeti kan isaan jiru kallattii hedduun uummanni sun deeggarsa garaagaraa dhaabbileen garaagaraa geessuudhaaf yaalanii akka turan mootummaa federaalaa eeyyama osoo argatan hafuun isaanii gabaasaaleen garaagaraa ibsaati kan isaan turan fakkeenyaaf boodarraa itti deebinee ilaalla gabaasa New York Times baasee wajjin wal qabsiisee jechuudha lammiilee dhaabbata deeggarsaa namoomaa geggeessan keessaa kan naannoo san keessatti ajjeefamanii akka jiran ajjeefamaniyyuu boodarra yakkaafillee akka himataa jiran mootummaa Itoophiyaatii fi humna waraanaa Itoophiyaa akka himataa jiran gabaasaaleen torbee kana keessa ba'aa jiran mul'isaniitti kan isaan jiran amma kana irra darbee mee waa'ee lammiilee san irratti haalannu lammiileen Tigraay keessa jiran irra jireessaan durumaayyuu yoo fudhan uummanni naannoo san keessa jiru haalli naannoo sun yookiin immoo lafti naannoo sanii irra jireessaan qotanii baay'ee argachuu osoo hin taane yeroo baay'ee nyaata gara kana achi fe'achuu yookiin gara kana bitanii garas geessuudhaan kan isaan survive godhaa jiran akka Oromiyaadha dacheen isaan waa hundumaa agarsiisuu hin dandeessu kanas ta'esan hawaasni naannoo san keessa jiru yeroo ammaa kana dararaa guddaa keessa akka jiru gabaasaalee mul'isaati kan isaan jiran sababiin isaa maalidha waraanni naannoo san keessa ture baay'ee dararee miidheeti kan isaan jiru kallattiidhaan deeggarsi dhaabbileen garaagaraa naannoo san keessatti geggeessan hedduun isaanii cufameeti kan inni jiru kun hundinuu uummata naannoo san keessa jiraniif rakkoo guddaa itti ta'ee akka jiru kan gabaafamuutti kan inni jiru jechuudha dhaabbileen deeggarsaa akkasumas jaarmiyaaleen hedduun isaanii naannoo san keessatti akka barbaadan deeggarsa geessuudhaaf rakkachaa akka jiranis gabaafamuutti kan inni jiru sababiin isaa maalidha mootummaan federaalaallee shakkiiwwan garaagaraatti kan inni qabu tokko shakkiin inni qabu keessaa maalidha qaamoleen achi keessa socho'an yookiin immoo humni TPLF meeshaa adda addaa naannoo kana keessa galchuu danda'a jechuudhaan shakkii garaagaraa qaba. Dhaabbileen intarnaashinaal ta'an dhimmoota garaagaraa wajjin wal qabsiisee naannoo san keessa seensuu danda'an jedhee shakkii waan qabuuf yeroo garaagaraatti kaasaatti kan jiru. Amma immoo wanti kun kanarra darbee humaniitii yookiin immoo namummaa irra gahaatti kan inni jiru. Yeroo darbee waraanni sun achi babal'ate naannoo Amaaraa fi naannoo Affaar keessatti balaa guddaa keessatti kan jiru. Garuu ammoo sadarkaa sanitti dhufee mootummaan naannoodhaan dabalatee dhaabbileen federaalaa jiran baay'een isaanii deeggarsa guddaa geessaatti kan isaan turan. Garuu sadarkaa darbee gama Tigraayitti ammoo deeggarsi
kan hundumayyuu milkeessin hafeeti kan jiru. Asirratti amma kan keessumaati jechuudha guyyoota 500 darbanii fi lammiilee Tigraay jechuudha sababii tapha siyaasaa namoota siyaasaa gidduutti adeemsifamu lammiilee baay'een dararaadhaaf kan isaan saaxilamuu danda'an jechuudha. Kun amma lammiileen waa'ee siyaasaa homaayyuu hin beekne biyyattii keessa jiranii waan nyaatan waan ittiin jiraatan kuufatanii kan hin qabne biyya laatiillee qaamni isaan deeggaru kan hin jirre biyyattii keessa kan jiran yeroo ammaa kana keessatti jechuudha miliyoona 6 kan ta'an lammiileen Tigraay gargaarsa namoomaa barbaadaadha kan isaan jiranii sa'aatiin keenya deemaa waan jiruuf lammiilee kana qaqqabuudhaaf mootummaan Itoophiyaa immoo konkolaattota adda addaa gara sanatti ergaa akka jirudha kan inni gabaasaa jiru dhaabbati fayyaa addunyaa immoo gama fayyaa lammiilee sanaaf yaaddoo akka qabullee ibseetti jechuudha kan inni jiru gama sana waa xiqqoo jennee gara ajandaa keenyaatti ceena dabne sa'aatiin keenya deemaa waan jiru. Dhaabbanni kun akka himetti dhaabbanni isaanii jechuudha gabaasaa ka New York Times kana hordofuudhaani namoota gaafa sana hakimoota gaafa sana ajjeefaman keessaa yoo tokko lammii Ispeeniidha Maariyaa Hernaandez ka jedhamtu waxabajjii 24tti ajjeefamuu fi reeffisi lafatti argamuu fi dhiyeennarraa namoonni waraanaa isaan dhukaasee ajjeesuu isaa qoradhee biraan bahee jira jedhee gama biraatiin immoo hoogganaa kutaa kanaa ta'uudhaan naannoo Tigraay keessatti kan hojjetan gaazexeessitooti illee jiru baay'ee wanni kun borders ka jedhaman kun daangaa malee jechuudha bakkuma hundumaa deemanii daangaa naannatti kan hojjetan jechuudha qaama fedhe kan deeggarre qaama walabaadha ka jedhame qaama kana keessatti kan hojjetaa ture inni tokko hoogganaa dhaabbatichaa ta'uudhaan naannoo sanitti kutaa san kan jiru namni Yohaannis Hallafoom Raddaa nama jedhamu kan umuriin isaa 31 ta'ee fi konkolaachisaan isaanii Tewoodiroos Gabar Mikaa'el kan umuriin isaa 31 ta'e lammii Spain kana waliin ajjeefamuu isaa biraan bahee jira eega New York Times jedheen duuba dhaabbatichi mootummaan Itoophiyaa akka ibsa irratti kennuu fi deebii akka kennuu fi gaafateeti kan jiru dhaabbanni doktorootaa kun jechuudha kan tola hojjetu kun tola oolaadha kan hojjetu kana dura garuu gabaasa baaseen gama Tigraayitti yookiin gama kaaba Itoophiyaatti waan hojjetu adda kutee gara godinaalee kibba Oromiyaatti argaman Gujiif Boorana keessa socho'aa akka ture fi gargaarsa namoomaa bal'aa kennaa akka ture waggoota 37 fi dhaabbata Itoophiyaa keessatti tajaajila kennaa ture ta'uu isaa dubbateeti kan inni ture nimi gama Tigraayitiin jiru kanarratti dhaabnee yoo gara sagantaa keenya kadhibaatti gara ajandaa keenya sattaanutti ceenaga keessumaa dhimmi addunyaa kana ta'ee kan jiru dhimmi Raashiyaa fi Yuukireen ammallee jechuudha ajandaa miidiyaalee fi akkasumas immoo namoota siyaasaa idil addunyaa kana ta'eeti kan inni jiru lolli kongaa guyyoota 23 irraa 24 irra jira jechuudha sa'aatii amma istiidiyoo jiru kanatti jechuudha. Lolli Raashiyaa fi Yuukireen gidduutti adeemsifame kuni maal barbaachaa inni jedhamuga Raashiyaan akkuma beekamu jechuudha Yuukireeniin saaxiluudha yookaas immoo fonqolchitee gaggalagalchitee gingilchuu barbaaddeete jechuudha kan isheen jalqabde lola kana namichi immoo pirezidaantiin biyyattiidha jechuudha mata jabeessa gama Yuukireenii kan jiru jechuudha haa ta'u iyyuu malee lolli kun ammallee jechuudha ulfaataa ta'ee boombiin irra keessaanitti roobaa akka jirudha xinnoo tasgabbii wayii uumamee ture yeroon boqonnaa wayii tokko uumamee ture haa ta'u iyyuu malee jimaataa kaaseetti immoo lolli bifa haaraadhaan jechuudha Yuukireen irratti banameeti kan jiru lammiileen Yuukireen baay'ee isaanii biyya sana godaadanii gara biyya Poolaand itti baqataniiti kan isaan jiranii lammiileen Afrikaa tokko jechuudha boqqolloo kuntaala tokko gara sanatti lammiilee Yuukireen buqqaanii fi gara sanatti ergee ture haa ta'u iyyuu malee kan nuti hubachuun nurra jiraatu jechuudha lolli Raashiyaa fi Yuukireen gidduutti eegalame kuni gara garee uumuutti adeemaa akka jirudha xiinxaltooti siyaasaa kan isaan jechaa jiran jechuudha Ameerikaa fi Raashiyaan amma wal gaarreeffachaadha kan isaan jiran jechuudha lola sanaan wal qabatee qoqqobbii Raashiyaa irratti gatamaa jiru immoo namicha xiiqii keessa galchee addunyaa kanallee maybe tarkaanfiin taanee fudhatee ardii Awurooppaa akkasuma bal'eessuu danda'a sodaan jedhullee hin jiraata abboomaa kanarraa waa xiqqootti dabale. Waan xiqqootti dabaluudhaaf akkuma beekamu waraanni kun nama torbee hedduu lakkoofsisaati kan jaafa deemaa jira. Jaafa kan inni adeemaa jiru. Jidduu kana keessatti wantoonni baay'een deemaati kan isaan jiranii qoqqobbiin hammaateeti kan inni jiru keessumaa qoqqobbiin dabalataa biyyoota akka Awustiraaliyaadha akkasumas Jaapaan fa'aa dabalatee qoqqobbiin dabalataadha Moskoo irratti darbatamaa kan inni jiru jechuudha abbootii yookiin immoo biliyoneerota Raashiyaadha kanneen akka biliyoneerota kanneen akka eenyufa bannaati kanneen akka Olengo fa'aa kanneen akka Olengo Disaapara akkasumas Victoria Visberg fa'aa dabalatee qoqqobbiin kun kan isaan dararaati kan isaan jiru yookiin immoo irratti baataati kan inni jiru dhiyeenya kanatti dubbi himaan seneetarii Ameerikaadha Anthony Blinken illee dhimma kana wajjin qabsiisee qoqqobbii baay'ee irra kaa'aa akka jiru illee kaasaati kan isaan jiran amma walumaa galatti fakkeenyaaf akkuma jalqaba kaaste waraanni kun magaalaa Lviv dabalatee gamoon guddaan naannoo san keessa jiru illee haleelamaa akka jiru kan gabaafamaa jiru Puutiin akka yaadetti waan deemaa
deemaa jiru hin fakkaatu natti fakkaata sababni isaa maalidha jalqaba irratti Puutiin yeroo yaadu waan kana akka salphaatti goolabuudhaaf kan inni kaayyeffatan fakkaata garuu ammoo erga biyyootiin lixaa keessumaayyuu biyyootiin lixaa qoqqobbii tammeessuudhaan abbootii qabeenyaa Raashiyaa irratti dhaabbilee Raashiyaa irratti dhaabbilee faayinaanshaali ta'an yookiin ammoo dhimma maallaqaati wajjin sochoosan irratti dhiyeessa guddaa kan dhiyeessan dhuunfaa namaa irratti qoqqobbiin kaamaati kan jiru fakkeenyaaf amma kan Awustiraaliyaa fi Jaapaan irra keessa kuni qoqqobbii namoota dhuunfaa irratti kan isheen darbaa jirtu qoqqobbii namoota dhuunfaa irra gaafa darbamu walumaa galatti wanti kun hammaataati kan inni dhufu jechuudha walumaa galatti waraanni kun amma kallattimaan waraana hamma sanii olitti eeggametti deemuu malallee kan jedhu ni jiru sababbiin isaa maalidha dhimmoonni dippiloomaasiidhaan furamuudhaaf abdiin kennamaati turellee amma maalidha akka fakkaatu ilaaluun nama dhibu sababbiin isaa wantoonni yeroo dippiloomaasii keettu ulaagaatti kan walii keettu ulaagaan sanneen walii guutuu irratti hanqinni tokko tokko mudachuuti kan inni danda'u fakkeenyaaf Ukraine miseensa neetoodha akka hin taane yoo barbaadame ishii jechuudha kan isheen dandeettu yookiin immoo tola jechuu kan isheen dandeettu garuu ammoo humna waraanaa guutumaan guututti sirraa hiikna yoo jedhan Ukraine callisuu hin dandeessu biyyoonni lixaalee ishii jechuuf hin danda'an kun maal agarsiisa amma walitti dhufeenyi isaanii kun waraanni kun akka marii nageenyaatiin yookiin immoo dhimma dippiloomaasiin illee hin furamneef sababa biraa ta'uuti kan inni danda'u jechuudha inni biraa immoo United Kingdom illee misaayilota baay'ee isaa deeggarsaan kennaatiif kan isheen jirtu Ukraineef kennaati kan isheen jirtu kun maal agarsiisa amma biyyoonni lamaan wal waraansa keessa jiran caalaa biyyoonni biraa yookiin immoo biyyoonni ala ta'an kanneen humna qaban western country yookiin immoo biyyooti lixaa waraanni kun akka hin dhaabbanneef ammallee harka keessa seensifachuu isaa hammaataati kan isaan jiru jechuudha. Asirratti amma kan nuti wanni gochuun irra jiraatu keessumaati amma Raashiyaan kanaan dura biyya baay'ee sodaatamtu turte addunyaa kanatti jechuudha amma Ameerikaan fa'aa kuni iccitii ishee baay'ee waan eeggattuuf Raashiyaan biyyuma of dandeesse taate qofaadhuma jechuudha akka maatiin tokko maatii biraattis ollaa biraattis kan sedhee of danda'anii of kabajanii kan jiraatan hin jiraatu Puutiin akkas ture Raashiyaa akkas godhee addunyaa kanarraati qoqqobee yookaas qoodeedhuma biyyattii jechuudha seekuriitii ishee jabeessee geggeessaadha kan inni ture amma carraa argatan kanaan biyyooti gara lixaa kun humna Raashiyaa kana dadhabsiisuudhaa fi waan yaalaa jiran isin fakkaata gama carraa ishee argatan kanatti jechuudha amma neetoon amma maal gochaa jira Noorweeyitti jechuudha shaakala waraanaa loltoota isaa 30 caalaa namachitti leenjisaadha kan inni jiru gaappii argame kanaan amma Ukraine deeggarsa garaagaraa argachaa jirti Ameerikaan doolaara biliyoona hedduu Ukraineef gara gargaarsa waraanaatiin kenniteetti jechuudha kan isheen jirtu amma fuulli addunyaa baay'een isaa warri super power ta'an xiyyeeffannoo isaanii Puutiin irratti gataniitti jechuudha kan isaan jiran. Wanni kun dhumarra tarii Puutiin biyya keessatti wanni godhee angoora dhidhiinsuu danda'ee waraana kunillee xumura argatuu danda'a yaada jedhullee jira. Waan torba itti keessa turan keessaa inni guddaan jechoota gama angoota mootummaa Ameerikaatiin argamaa jiran inni dura pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden torban kana keessa kan dubbatan keessaa inni tokko waa'ee waraanaatiin wal qabate pirezidaantiin Raashiyaa abbaan weerara kana Vladimir Puutiin yakkamaa waraanaati jechuun kan isaan himanii akkaataa isaan ittiin yakkamaa ta'an garuu hin balballoomsine gama kaaniin immoo ministeriin haajaa alaa Ameerikaa ta'uudhaan kan tajaajilaa jiran yennaa amma kana Antoonii Blinken biyyumti Raashiyaa guutumattuu biyya yakkamtuu waraanaati jechuudhaan kan inni farra jechuudha. Gama kaaniin immoo United Kingdom torbeen kana keessa loltoota 100 ta'an shaakala misaayilaatii fi gara Poolaandiitti erguudhaaf akka jirtullee gabaasii bawaa jiranii gama kaaniin immoo pirezidaantiin Ukraine jechuudha Zelenskiin miidiyaatti mul'achuu baay'isaniiti kan jiranii yeroo fifuu kolfarra jiran akka waan gaariitti akka jiruu fi mul'isa jiran konfidensi gaariidhaan innaa isaan karaarra imalaan loltoota isaa eegumsi jabaan godhamee fi gama kaaniin immoo karaa viidiyootiin jechuudha namoota walgiiwwa hedduu irratti hirmaate akkasitti harka rukutaa fi gamtaan Awurooppaa fa'aa gama Ameerikaatiin illee akka malee harka rukutaa fi waa isaa jiranii fi beekamtii kennaa fi yennaa jiran mul'ate kan inni jiru inni illee carraa argate kana fayyadamee biyyoonni lixaa amma meeshaan yeroo isin akka dansaa nu gargaartan amma jechuun gaafateeti kan inni jiru gama kaaniin immoo dhaabbanni mootummoota gamtoomanii haga amma waraanni kun eegaleen asitti lammiileen Ukraine miiliyoona 3 kataan biyya isaanii irraa baqatanii gara biyyoota ollaatti galanii jiru ka jedhu dubbatee jira waa'ee dubbii Joo Baayiden wal qabatee Joo Baayiden duubatti deebiinii yaadachuudhaaf gaafuma gara aangootti dhufan adoo ji'a 3 hin gahin pirezidaantiin Tarkii Rasiib Xayyib Erdogan jechuudha yakkamaa waraanaati jechuudhaan kan isaan dubbatanii turani inni isaan karra kaasanii dubbatan wal waraansa Azerbaijaan fi Armeeniyaa jidduu turetti gama maddii tokko hiriiruudhaan yakka waraanaa cimaa raawwatanii jiru jechuudhaan kan isaan himanii kunillee adoo achi buuteen isaan dubbuma ho'isuu dhufi waa kakaasuudha. Waa'ee Ameerikaan dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha
ani yeroo lammiileen Itoophiyaa baanii isaa Ameerikaa morman jechuudha akkaataan isaan ittiin mormanii fi kallattii isaan ittiin mormanitu fudhatama na biratti argatu dhabe malee Ameerikaan biyyuma addunyaarra mormamuu qabdu dhedhee kan yaadu gama kiyyaan akkamitti yaaduu kan danda'u amma fakkeenyaaf gaafa isaan dubbii barbaachaadhaaf Ameerikaa yoo dubbiin addunyaa kanarra jiran akka waan hin jirreetti kan siin if yaaddu waan ta'eef waan turee buleeruudha deebite amma nama faana dubbatu dhaddeennan gaafa isaan Erdogan duuba deebite malee Baayiden gaafuma dhufu rakkoo fudhateeti gara addunyaa kanaatti. Asirratti amma kan dhimma waan Baayiden Puutiniin jedhanii Puutiin yakkamaa waraanaati isaan jedhan irratti deebiin gama ministeera dhimma alaa Raashiyaatii kenname Ameerikaan yoo nuyi yakkamaa waraanaa taane Ameerikaan qe'ee addunyaa kana baay'ee irratti boombii darbachaa kan ooltu namoota kuma dhibbaan lakkaa'aman ajjeesaa waan ooltuu fi nu duwwaa miti. Waluma qixxee yakkamna yoo yakkamaa taane isa jedhu fakkaata dubbiin isaanii. Gabaasaalee miidiyaaleen warra gabaasaa jiran yoo ilaalte fakkeenyaaf dhimma kanaa wajjin wal qabsiisee biyyoota baay'ee kaasanitti kan isaan jiran gabaasaaleen baay'een isaanii jechuudha. Asiin dura Puutiidha kan isaan arrabsaa jiran amma irra jiree isaan. Fakkeenyaaf asiin dura gabaasaaleen tokko tokko baaniit kan isaan hin turre. Ameerikaan waraana Siiriyaa irratti banuu, Palestaan akkasumas Afgaanistaan irratti banuun gabaasaalee miidiyaalee warra lixaatiin balaaleffatamaa hin turre. Amma erga Yuukireen weerartee booda balaaleffatamuu eegalteetti kan isin jirtu akka carraatti Itoophiyaa keessa seenteetti kan isin jirtu. Bara kana keessatti biyyoota humanity irratti worii banan yookiin immoo namummaa irratti waraana geggeessan jechuudhaan yookiin immoo humanity with itself ofii isaaniitiin humanity irratti biyyoota geggeessan waraana jechuudhaan kan isin baafte kana keessatti hawaasni biyyattiidha psychologically socially kan isaan ittiin miidhaman akkasumas waraana kana keessatti fedhiin namummaadhaan kan itti du'e jechuudhaan gabaasaalee warra lixaa baay'inaan kan isaan agarsiisaa kan isaan jiranii fakkeenyaaf akkuma isin jalqaba kaastan Puutiin nama humanity irratti yookiin immoo namummaa irratti waraana bane jechuudhaan illee balaaleffataati kan isaan jiran booda irra maaltu agarsiisaa dhufa erga bana hundumaayyuu waraanni kun tuqee booda Puutiin illee gaafa tokko yookiin immoo gaafa inni biyyoota akka Siiriyaadha, Palestaan, Afgaanistaan dabalatee biyyoota biraa kan akka Liibiyaa illee biyyooti lixaa baay'een isaanii waraana achirratti bananii isaan illee against humanity gaafa tokko jechuun hinaafu jechuun gammanumaa tilmaamuun nama dhibu jechuudha. Hayyeega xumura waraanichaa gaa walumaan kan ilaallu ta'a sa'aatiin keenya waan deemeef axareeraa miidiyaa keenya guyyaarraa asumarratti yoo goolamne gaarii natti fakkaata. Jaalatamoo daawwattoota keenya axareeraa keenya guyyaa har'aaf qindeeffannee asumarratti kan goolamnu ta'a waliin turtanii waan nu hordoftaniif galanni keenya guddaadha. FIB'n qophiin isaatti dhufee jira daawwadhaa. Abbo Maqaasoo fi Boruma Shan Daniel Tasfaay Oliyaad Badhaasaa akkasumas immoo Abdii Dassaaleny ogummaa teeknikaatiin kan waliin turanidha. Nagaatti.